Biiftuu kiyyaa iftuu akka mucaa maashoo jimmaa marartuu mucaa yoo sesseeqaa kolfagootu qasaa gaaf tokkos argeen akka tasaa akka waan harkiftee okkoon siifan kufe millannaa tokkoon waan saamoo hojii erga sanaa kaasee amalan dur hin qabne natti baasee ijji koo si arguu qofa feeti miilli koo siif lagamee qaceeti onneen koollee si qofa gaafatti sombi koo siif hafuura baafatti sabboontuu intala warra mootii siin dhaalame golli onnee kootii na seenteetta addaan saaqqee laphee nattafteetta maxxantee kaaphee shurrubbaan kee dugda keessa ciisa seeqannaan kee gadda meeqa keessa funyaan kan kee konkona qaamuuti guntunnillee akka na waamuuti ilkaan kee adiidha akka waan miidhagse waakkani rabbii ija keellee uumamaan siif kuulee rifeensa nyaara keetii gobbisee jaalala keen hedduun abdii kutannaan kaayyoon jalaa okkolee dhaamsa tokkoon siif qabana dhageessaa obbolee wallaansoon biyya lafaa hagamuu jabaatullee hiraartee hiree keerraa mufaatii qabaatullee utuma abdiin tirattuu milkiin sitti dhufaatii gonka harka kennitee hin simatiin kufaatii nama kaayyootu kufa guyyaan kaatus ni dhufa suutaan gaara qorata kanaaf gufadhe jettee achitti nafiini tasa ciisa tolfattee mugdeechi ni rafiini ka erfachaan daa'imi yookaan teessumaan siqi yaada abdii kutannaa sammuu kee keessaa dhiqi abdii akkam kutanne gaafa kutatte abdii gufuunsi sakaaluutti irra jatamtee cabdu sangaa ofaa jennaan ofne baane shakkariitti ushaniin beeytataa shantamaan bitadayini yaadaamaa qawwe haa'an tola labaniini